Ishraaq TV Boroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار، أجارنا الله تعالى وإياكم من النار، آمين يا رب العالمين. Obboleeyyan Islaamaa, ummata Muhammad, gabroota Rabbii, insha Allah khutbaan keenya har'aa farshoo faa, sagalgaalummaa faa kanarraa Islaamni akka if qusatu, akka irraa fagaatu kana nu haasa'uu deema. Obboleeyyan Islaamaa, hin xuxullaawina, Rabbanaa jaa gattaa'a. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, Rabbi galanni haa gayu, Islaama warra masjidaa nu godhuuf, Islaama warra amaraarii rabbal aalamiinaa bobbahee galu nu godhuufu galanni Rabbi haa gahu. Waan Rabbii Rasuul ja'an warra himu kan hun dhoorkin, warra himaniif kan hun dhoorkin, Rabbi guddaa galanni haa gahu yaa. والله عز وجل يقول، ربي نكجو: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء، أن يوقع بينكم الأعداء والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ رب العالمين وهدو حرام قدي، waan haraamii jira, waan halaalii jira. Islaama jechuun haraam irraa fagaatee halaal hojjetuudhaani Islaaminaa beekan. Islaama jechuunis tartiiba qabaachuu qaba, fuuloo qabaachuudha qaba. Akkanuma mutlaq ta'uun Islaaminaami. Islaama jechuun waan irraa fagaatu takka qabaachuu qaba, waan haalaali je'ee dalagu takka qabaatu qaba. Akka jiru rabbal aalamiinaan. Innama alkhamru walmeeysiru walansaabu ja'a. Farshoon, farshoo cunfuun, farshoo cunfachuun, farshoo dalaguun, ifii dalagatu namaa dalagu, geeshee fa'arraa, garbuu fa'arraa waan farshoo irraa dalagan farshoo dalaguun ganaa aakhiru zamaan ummataa dhufaa jedhe. Farshoo tana maqaa maqaa siin ta'iniif baasanii warratti fayyadatee dhuguu dhufuu taa'aaya. Farshoodha jechuun kullu maa khaamara al-aqla wa fattara al-badana jedhan. Wanni aqlii namaa hadoochu, wanni ammaas qaama namaa laaffisee dalagaa irraa nama dhoorku farshoo jedhaniin. Wain kaana biddeena qorii keessaallee haa ta'u laal. Farshoo irraa ammaas qalbii godha. Waan dhuguudhaan nama macheessuu jira. Ufuunfachuun kan nama macheessuu jira. Dibachuudhaan kan nama macheessuu jira. Farshoodha jechuun waanuma qaama nama laaffisee ifirra nama fincaansisuu farshoo. Waanuma surrii nama hadoochee haadhaa fi jaartii addaa wallaalchisuu farshoo meeqa. Wayin kaana deemallee haa taatu. Wayin kaana biddeenuma nyaannullee haa taatu. Nama macheessinaan, if nama wallaalchifnaan, laansi laaffisee wa akkaa gara si dhoorkinaan farshoo jedhanii namni farshoo irraa fagaachuu qaba. Nabi Muhammadiin akka jedhan alayhi salaatu wassalaam, alkhamru ummul khabaa'isi jedhan. Laa yajtami'u alkhamru wal iimaanu fi jawfi rajulin waahid jedhan. Farshoon haadha bal'aati. Wanni sharmuuxa nama yaadachiisu, hanna wanni nama yaadachiisu farsho. Farshoonii fi iimaanni abada walitti hin qabamu jedhan. Inuma namni farshoo arkun dhiifne abadan jannatan seenu jedhan. Farshoodha jechuun waan Rabbal Aalamiinaan shirkiidhaan wali addeesserraayi. Shirkiidhaan wali qindeesserraayi. Akka jiru Rabbiin innama alkhamru wal meeysiru wal ansaabu rijsun min amali shayxaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuuna jedha. Wanni sadeen kuni najisa, wasakha, irraa fagaadhaani milkooytanii jedha. Maali wanni sadeen? Farshoon, saddeeqoo wanni jedhamu, qumaara wanni jedhamu, mukaa dhagaa geebaruun dalagaa shayxaanaatii najisa irraa fagaadhaa namni islaamaa. Innama alkhamru jedha. Farshoo tana Rabbal Aalamiinaan lu'inat alkhamru li'ashrati ashyaa'a jedha. Farshoon waa sadi waa kudhanii ni abaaramtee jedha. Waa kudhanii jecha abaaramte jedha. Gurguruunis namni farshoo gurguru abaarsa qaba. Namni bitulleen abaarsa qaba. Baadhatee ka deemuunis abaarsa qaba. Ka geessaniifis abaarsa qaba. Ka maallaqa sii fudhatee nyaatus abaarsa qaba. Kan maallaqa geessus abaarsa qaba. Ka isii cunfulleen abaarsa qaba. Ka cunfaniifilleen abaarsa qaba. Ka hadiyyaa bira geessanilleen abaarsa qaba. Amma namarraa najjinaa minhu nama farshoon numaa hummacheessinee jira. Maaliif aadaa godhatee jechuudha. Suniifuu Rabbal Aalamiinaan akka jiru innama alkhamru farshoo dhuguun, nama obaasuun, farshoo dalaguun, farshoo gurguruun, farshoo bitachuun, farshoo namaa hannuun, farshoo namaa geessuun, akkasuma immoo faala dha'uun, akkasuma saddeeqqoo taphatuun, akkasuma mukaa dhagaa geebaranii gabbaruun. Dalagaa sheyxaanaati irraa fagaadhaa, namni islaamaa ni milkooytaniihiyya. Amma dhageenya, farshoodha jechuun amma gariin namaa waan farshoon taate haqiiqaa siidhaa ka beeku maqaa siidhaa irraa jijjiiree farshoo maqaa biraa baasanii fi warra farshoo fayyadamuu jira. Waan hogguu aruusaa dhugan fa'aa jira maqaa baasanii fi maaliif dhuydoyoonii fi jaan dheebuufi nuu dawa'aa ka jaan, akkami mirqaana hooyoo jaan jimaa naman barbaachisuu hajuu jechu. Suniifuu obboleeyyan islaamaa, akka jaan nabiin alayhi salaatu wassalaam, aakhiru zamaan ummataan dhufaa laa yubaaluuna, waa takka kadantaan qabne, halaal irraa as jeedamoo haraam irraa as jeedaa kadantaan qabne. Duuba gizee san alaamaa qiyaamaa wanni beekaniin islaamni, ummanni islaama ja'amu waan haaraam hoggu arkan, akhiru zamaan eessaa dhufeen ja'ani gizumaan dabarsaniya. Tanaafuu namni rabbiin imaanaan uume waan nyaatee dhugu eessarraa as jeeda, eessaa dhufe, eenyuu fide, eenyuun neefkaa qale, eessarraa as jeede jee gaafachuu qaba. Amma nama uteela tokko biran dabarree jira. Amma nama waan nyaateef dantaa takka hin qabnee jira. Akkisun islaaminaami. Islaaminaadha jechuun fuuloo qabaatu. Fardi hogguu fuulootti godhan if dura malee mirgaa bitaan arku. Islaaminaan baxxaalloo irraan naanee humayyuu nyaattee dhuyduumi. Wanni isiin nyaattu waan xiqqoo ta'uu qaba. Duuba rabbal aalamiinaan akka jiru: إنما الخمر والميسر والأنصاب رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. هانو قالوا فرشون dhuguudhaan taatu, dibatuudhaan taatu, ufuunfachuudhaan taatu, wanni surrii nama hadooche, wanni ammoo hoo beekumsa nama dhoorke, wanni qaama nama laaffise farshoodha, irraa fagaadhaa ni milkooytanii. Taakka ميسر وجوج الله: كل لعب تردد بين الغرم أو الغرم فهي حرام جان. Wanni maallaqaan taphatan yoo maallaqa ta'uu baattellee, wanni gizeetti balleeysan ta akka saddeeqoo takkaahuu qumaara takkaa wuririi taka jedhan haaraami, dalagaa shayxaanaati, najisa rabbiin jibbe, irraa fagaadhaa, maallaqatti hin balleeysinaa. Yoo maallaqa balleeysu baattaniis gizeetti hin balleeysinaa. إنما الخمر والميسر والأنصاب جا muka qoranii geebaruun, muka qoranii muka geebaruun, takkaa muka gabbaruun, takkaa muka ejju jala du'aayii godhanna jedhanii geebaranii gabbaruun, faala dha'uun najisaa, dalagaa shayxaanaati, shayxaanaa itti imaama, firraa eega'aa ni milkooytaniihiya. Shayxaanni guyyaa qiyaamaa nama irraan naanee kan sanama gabbaru, warra farshoo dhugu, warra timboo dhugu, warra siggaara dhugu, imaamni siidhaa ka gaayyaa dhugu, ka wadaaddoo godhu, ka zaarii godhu, imaamni isaanii shayxaana. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود جي. Namnummaan akka gara qabu iddoo si dura deemillee wayya'a. Warra dubra kanaas absuma jee hodhu, warra gaayyaa dhugu, warra siggaara dhugu. Warra farshoo fi gaamaa takka hin laganne kana imaamni isaanii shayxaana, guyyaa Fir'aawna faadha, guyyaa qiyaamaa isaa dura bu'a. Ibidda geessa duuba jammaasaa. Amma namni irgoo tumatu kan mataa jala haatu, akkasuma biligaa kofoo ka lafarra hirkisu, akkasuma kofoo hudduun mul'attee koomee dhoysee hudduun isaa mul'attu kan uffatu jammaata Fir'aawnaati, jammaata shayxaanaa. Waan Rabbiin haraam godhe, waan Rabbiin jibbe namni dalagu jammaanni imaamni isaa shayxaanuma. Qaanyii isaa bakka silaa hudduu if dhoysan keessatti hudduu if mul'isee niin sagada ja'a. Bakka silaa dantaan qabnetti immoo niin dhoysa ja'a. Salaanni nama satrii hin qabne, sharxiin salaataa satrii, salaanni hin qeebalamu. Namni nama boodaan dhaabbatu illee qaanyii akkatti dhaabbatu hin qabu. Qullaa si dura dhaabbata. Akkasuma namni immoo hudduun isaa qullaa yoo rakkoon takka dhuftee niin ceha jeellee aduwwii duraa bahuu hin danda'u. Kofoon irraa gad deemtee isaan ceha. Namni abadan waan Rabbii laaffifatee waan hin jirreen fardeeffadha ju'u, Rabbiin higaamoo bakkuma inni qubaan qabne irraahi Rabbiin harka isa kannisiisa abadan. Duuba إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان جي. Faala dha'uun hoo, faala yoggaanii fi jedhan, amma namarraa nama faaluma kana dhiyaanfatu jira. Nama warra faalaa yoo dhaqe malee bobbee hin gallee jira. Naggada haa taatu, fuudha haa taatu, mana jaaruu haa taatu, bakka takka dhaqee yoo kijibeef malee hujii sun kan itti seenee bakkaan hin ge'annee jira. Hattaa haaskaan isaa wajjin galuullee yoo bira dhaquu taate, nama bira dhaqee edana gaarii dhaqe yoo jedhaniin malee kan hin dhayne jira. ومع ذلك يدعي الإيمان والإسلام. Akkasii wajji islaaminna himata. Wanni kasii kufrumma. Jammaata shayxaanaan nama gooti. Amantiirraa nama baafti. Islaaminaan waan xaliila. Islaaminaan qulqulli. Namni waan akkasii gargar hin baranne. Eduma akkas ju'uu akhiraa dhaggalu. Waan dhalatellee hin qabu. Amantii waan himatullee hin qabu, yaa obboleessoo. Allahee. Duuba. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون جي. Laal. Farshoorraa wanni barbaadu shayxaanni, saddeeqoo tanarraa shayxaanni wanni barbaadu na'abummaa, aduwwummaa nama gidduutti uumu. Maaliif? Namichi farshoo dhunnaan ni machaawa. Namuma inni firraan eyne fa'a dhawa, yookaan ijjeesa yookaan lafe cabsa. Eega qabbanaa'ee boodaa seenaa godha. Na'aba walitti ta'an. Saddeeqoo taanaaniis guyyaa dheeraa kana nama tokko irraa nyaachaa oola, maallaqa guddaa irraa fudhata. Karraa nyaataa oolan kun ni aduwwooma, karabbee faadha ajjeesuu barbaada. Tanaafuu Rabbiin أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Amma ijoolleen waan sun taphattu oggu takka salaata hin yaadatu. Namni farshoo dhugnaan salaata hin yaadatu. Oggu takka xaaraas hin qabu. Najisa, wasaq, haadha kabiisaa hunda. Qaanyi Rabbi bira qaanyi, nama bira qaanyi, eeybiidha, wasaka akka firraa eenyu jechuu kiyya. وكذلك ammaas wanni siggaara jedhamtunis haaraami. Karaa sadiihini haaraami: shari'attis haaraami, aqlittis haaraami, baaba dawaa, baaba xibbiittis haaraami. Namichi siggaara dhugu kafarshoo dhuguun addaan laalamu shari'attis haaraami. Aqlittillee if ajeeysuu, if wasakeeysuu haraami. Baaba xibbiittillee fayyaa if dhoorkuudha haraami. Summii nyaachuudha haraami. Tanaafuu wanni niin isiniin juu, waani diinal islaamiin ju, waani amantiin ju, tarra hamtu'u yo fooyyeen laalan laal xiqqeeyfatanii dhiisi nurraa ni taati yoo ja'an, ni kafranii beeka, amantiirraa bahanii beeka. Diin hin fooyyeeyfatina. Waan haraami shari'aan jettu xiqqeeyfatuun nama kafarsiifti beeka. Wakadhaalika awwalli kana hunda tokkoffaansaa oolawiyyaanni duraa shirkiif irraa eegu. Rabbal aalamiinaan akka jiru: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. هذا أولويات كل شيء. وان أمنتي يعني ساتو تقفى في الرأي. قلت رب العالمين وان شركي جان حتى مت إيمان تاني وهنا قوتي يادن yoo godhatanii jala bulla jedhan, ni kafran, amantiirraa bahanii beeka. Namni Rabbitti, Rabbi cinaa waa qabu, Rabbi cinaa waa yaadaa, Rabbi cinaa waa kajeelu, namarraa, jinniirraa, makluuqarraa kajeelu, akka nama samiirraa dachi bu'eeti je. Laalaarraa, qixaaxarraa wanni isa dhaqqabuu jiraatu akka nama samiirraa kufee lafa dhaweetiya. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذا أنقذه الله تعالى منه كما يكره أن يقذف في النار. متفق عليه. Waa sadii namni fitti dhagayu jechuun na baanaa je'ee jechu. Laalaa, amma jabduu wanni Rabbal aalamiinaan nurraa eegu amanti. Namni amantiin isaa sirriin ta'in ibaadaan isaa sirriimi. Namni amantiin isaa akkanattuu ni taati jiru ibaadaan isaa sirriimi manan seentu. Rabbiin ammaas ilmaan kana akka jiru: ilmaan keeysan, يا أيها الذين آمنوا, lubbuu keeysan ibiddarraa eewalaa, haskaa keeysaniif ja. Amma ilmaan barmoota dhaqu yoggaanii fi himan akkuma jirtu gaggabatta ooltu fa'a jira jaan. Haashaa lillaah, waan ajaa'ibaa. Ammoo Rabbiin akka jiru: ifiitif eewala, if quba qabaadha, ilmaan keeysan quba qabaadha ja. Ilmaan awwala waajibaanni durri wajjabsiisan, bakka waan biraa barsiisan diiniyyaa barsiisan. Ilmaan Rabbiin namaa kanne, nicmaa Rabbiin namaa kanne, kan gariin kadhabee taa'u, yaa Rabbi cinaa namaallee naa kanne kaju. Amma ilmaan oolmaya daa'immanii jedhanii bakka Iisaa Rabbitti barsiisan, Iisaa Rabbummaa baruu jira. Bismillaa jee oggu nyaatu alaamaa masqalaa sun godhee nyaatuu jira. Abbaan ammoo islaaminaa himata, fiiloo duraa tana qabatu maleen taa'u, ta duraa dhabula, ta lammaffaa maleen taa'u. Ilmi isaa isa boodaa kafraa jira, amantii dhabaa jira, Iisaa Rabbii yaadaa jira. Galganama laaqanatti guduunfa, subaatatti guduunfa, makiinaan geggeessee achi geessa, galgala dhaqee achii fuudha. ومع ذلك abbaan imaana himata, mucaan isaa ammoo boodaa kunoo Rabbiitu, Iisaatu Rabbi jechutti amanu jira. Akkaataan kuni amantiimi, amantii tana laaffifatuudha, wahii yaaduu dhabuudha, xiqqeeffatuudha. Namni akkasi xiqqeeffataan, xiqqeeffannaan mucaan sunii fi inni tokkichuma jechu taalaala. Ishraq TV Boroo Ulamaa'ii Ibsituu faana ilmii.